Yaa Rabbii, yaa Rabbi, yaa Rabbii. Yaa Rabbi, yaa mootummaan isaa duraa fi boodaa, yaa uumaa dachii fi samii makluuqa hundaa. Silaa sumaa gara gaggalchaa barii waan hundaa, haya hamtuu fi toltuunis suma biraahi ati yaa Rabbii guddaa. Haya hamtuu fi toltuunis suma biraahi ati yaa Rabbii guddaa. Atuu osoo hin dadhabin makluuqni kan kee jiruu walii jibbee, osoo dhugaan jiruu sobni dachii fixee nu gubbaatuma dibbee, osoo dhugaan jiruu sobni dachii fixee nu gubbaatuma dibbee. Waan sirratti barbaadu qofa siin jaa'e himii, yaa mootii uumee qabu dachii samii, akka keenya laaltee nun godhin dakkan dakkamii. Yaa Rabbi yaa Rahamaan mee nutti araarami, yaa Rabbi yaa Rahamaan mee nutti araarami. Yaa Rabbii yaa Rabbii, uumes kan ajjeese suma, arraa fi borullee gosaan addan qoodu. Hunda uumaan teeti gurraachaa fi adiillee. Kunis osoo jiruu ammaas sumaa godhe hiddaa fi hundellee, hiddi koo tuqamnaan garaan na gubate, anis akka malee miidhaa saba kiyyaa, du'aa saba kiyyaa ijaan hoggaan laalu onneen na balbale. Miidhaa saba kiyyaa, du'aa saba kiyyaa ijaan hoggaan laalu onneen na balbale. Yaa Rabbi yaa Rabbii, hundasumaa uume uumaa dachii samii, akka keenya laaltee nun godhin dakkam dakkamii, daangaa dabartee miidhaan hin beekamtu hangisii hangamii. Yaa Rabbi yaa mootii suma arjaan hundaa nutti araarami, yaa Rabbi yaa mootii suma arjaan hundaa nutti araarami. Ijaan laaluu dila amrii tanaa garaan nu dadhabe, afaan guutee guutee dubbachuufis namuu mirga dhabe. Afaan guutee dubbachuufis namuu mirga dhabe. Callisee taa'uufis namuu garaa if dadhabe. Callisee taa'uufis namuu garaa if dadhabe. Hidhiis xuxxuuxxannee homaa godhuu hin dandeenye. Ijaas guduunfannee ilkees ciniinnannee homaa godhuu hin dandeenye. Rakkoo walii himuu qofaan bareeyuu aadaa godhannee. Du'aa lakkaa'uu qofaan waliif mararfannee, seenaa isaa du'ee barreessuu qofaan beekamne. Seenaa isa du'ee barreessuu qofaan beekamne. Isaan miidhaman gargaaruun walii keenyaaf wal dhabnee, duuba gaafa kan du'eef gumaa dhabne. Yaa Rabbi dirmadhu, situ waan takka hin dadhabne. Yaa Rabbi dirmadhu, situ waan takka hin dadhabne. Yaa Rabbi yaa Rabbi, yaa uumaa dachii samii, akka keenya laaltee nun godhin dakkan dakkami. Yaa Rabbi yaa mootii atummaan mee nutti araarami. Yaa Rabbi yaa mootii atummaan mee nutti araarami. Maaltu nuu malaas jennee waan nutti as malu dhabne, akkam taanaas jenne akka taanu dhabne, haasa'uu dadhabneef cinaa lallaallee sutatti hasaasne, haasa'uu dadhabneef cinaa lallaallee sutatti hasaasne, rakkoon teenya lakkuu taatee furmaata dhabde, afaan tokko dubbachaa wal amanuu dadhabne, abbaa tokko himachaa waliif galuu dadhabne, rakkoo waliif mararfachaa wal gargaaruu dadhabne, way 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 jennee mataa qabannee gaddinee, yeroo ijaan garre sanitti taatee saniif mararfannee, achii kaanee manatti gallaan namu irraanfannee, akka shimbirroo bariisaatti wacnee addaan galuu aadaa godhanne. Akka shimbirroo bariisaatti wacnee addaan galuu aadaa godhanne. Yaa Rabbi yaa mootii mootummaan isaa shuumamtee hin shaaramne, olaantummaan si malee hin maltu jennee, roorroo teenya garaan nu dadhabatee gama kee iyyanne. Roorroo teenya garaan nu dadhabatee gama kee iyyanne. Qabiyyaa dhaqqaba sitti himanne, maqluunni kan kee manaa wal yaase, maqluunni kan kee manaa wal yaase, akka waan ifiif jiru ifiif wal nyaatee, anaa sii oli ati na jala waliin jettee, mootummaa malee mooyilana irraanfattee. Yaa Rabbi ati numa jirta, warra Abrahaatiifuu galata isaanii numa galchite. Yaa Rabbi ati numa jirta, warra Abrahaatiifuu galata isaanii numa galchite. Maal dadhabdee beeytaa, maaltu sirraa dhokatee? Maal dadhabdee beeytaa, maaltu sirraa dhokatee? Nu facaasuuf yoom takkaa nuu ciise? Inumaatu Rabbiin dhiyeenya kana waan ajaa'ibaa na dhageessise. Namicha afaan keenya dubbatu miidiyaan waan inni haasa'e osoo dhageesse. Nu facaasuuf yoom takkaa diinuu nu ciise? Inumaatu Rabbiin dhiyeenya kana waan ajaa'ibaa na dhageessise. Namicha afaan keenya dubbataa miidiyaadhaan waan inni haasa'u osoo dhageesse. Namichi kun ergameeti moo dhugaaf dubbate? Garaaf bitameeti moo sabaaf dubbate? Oromoo Islaama balaaleeffate moo Oromoo Islaamaa balaaleeffatee kiristaana maxxanfate? Moo Oromoo Islaamaa balaaleeffatee kiristaana maxxanfate? Mee ni wallaalee, waan namicha kanaa naaf himaa yoo isiniif galte. galte. Mee ni wallaale waan namicha kana naa himaa yoo isiniif galte. Oromoo koo hidda dhiiga kiyyaa, yaada adda addaa qabaannus galmi keenya tokko, amantii adda addaa qabaannus dhiigni keenya tokko, hireen jireenyaa gargar nu baaftus maqaan keenya tokko, amantii fi gandaan addaan fagaannus rakkoon teenya tokko. Amantii fi gandaan addaan fagaannus rakkoon teenya tokko. Namichi afaan keenya dubbatu kun dhageessee waan inni jee amantii Arabaa warri amantan achumatti galaa jee. Oromoof yoo qabsooyti Oromoo fakkaadhu jee. Kan kana je'e kun inni ifiif eenyu ta'e? Kan kana je'e kun inni ifiif eenyu ta'e? Seenaa Oromoo Islaamaa maal irraa beeka waan inni ta'e? Jazbaa. Useetuma firraa haasawa garuu inni beekaa ibsee. Jazbaan useetuma firraa haasawa garuu inni beekaa ibsee. Kan akka isaa kan biyyaa fi saba isaa gurgure gantuu ta'e. Kan akka isaa kana kan biyyaa fi saba gurgure gantuu ta'e. Amantii Islaamaa tuqee najaan bahu beeki bakkuma fadhillee jiraatu. Namicha abaaramaa abaarsi Rabbii guddaa isarratti haa jiraatu. Qabsoon Oromoo amantii fi miti yoomillee kan jiraatu. Dhiigaa fi lafee teenya takka tana akka inni beekatu. Dhiigaa fi lafee teenya takka tana akka inni beekatu. Oromummaa, Musliimummaa fi Kiristaanummaa miti addaan bari. Amantiin maali, sabni maali je'ii baafadhu gargari. Namicha doobbaa, ati nama moo horii? Mee dura atuu if bari. Ati amantii hin qabduu, mee if bari. Oromtoota, Musliima, Kiristaana gaggaarii, dhiigaa lafeen nu tokko, addaan nu baafadhu bari gargari. Ati addaan nu baasuu hin dandeessu, namicha bineensa gagarii. Ati addaan nu baasuu hin dandeessu, namicha bineensa gagarii.